بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota chaanala Furqaan tokko bakka jirtanitti, salaamni keenya lagaa fi gaara qaxxaamuree onnee irraa burqee isin bira haa gahu isiniin jedha. Obboleeyyan keenya, chaanalli chaanala da'waati, chaanala taariika himuuti. Har'a seenaa gabaabaa, seenaa leenca addunyaa kanaaf shirkii kufrii irraa kaasee Rabbiin addunyaa kanaaf uummate. Leenca nabiyyi keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Leenca Allaha, seenaa nama kana himna. Seenaan isaa marraa takkallee immoof hin dullaahu, kitaabni inni keessatti barreeffame walitti hin cufamu. Seenaa eenyuuti? Seenaa nama warroota nama bulchan keessaa, nama warroota nama bulchan keessaa warra ganna dheeraa, hamata dheera islaama bulchee, sanumaa wajjiin kufriin buqqa'e, shirkii fi zulmii fi wal miidhuu fi wal cunqursuu fi wal inaafuu fi wal jibbuun bahe, ka tokkummaan nama ilma namaa bulchaa ture. Seenaa nama kana isinii himna. Seenaan kun bulchootaa fi warroota aangoo qaban akka isaan miskiina jabeessan, miskiina bira dhaabbataniif qorsa isaanii taha, ammas gorsa tahaaf. Guyyaa tokko Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda, seena isa isinii himna. Guyyaa tokko Umar aslamaa fudhatee biyya tohanna jedhee bahe. Aslama waliin jira bara. Aslamaa fudhatee ganda kana, ganda Madiinaa kana, dir Madiinaa kana nama laalla, nama beela'aa laalla jedhee ulee isaa fudhatee galgalaan manaa bahe. Umar ilma Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda ulee fudhatee deeme. Madiina keessa naannahee naannahee naannahee, namni kulliin haala gaarii irra jira jennaan, achi gaararraa laalee ifaa wahii arge. Ibidda wahii ka gaararraa namni bobeeffatee bira taa'u arge. Gaara koluu eegale Umar. Gaara ol koree wayita inni dhufe, bakka ibiddi bobahuuf san dhufe. Umar ilma Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda wayita kana intala takkattu ibidda bira ta'a. Ibidda san irra eeleettu yookaan distiittu irra ijja, distiin bishaan kee jiran irra dhufee intalaan akka jedhe: "Yaa intala, yaa imra'a, yaa aboo, maaltu as isin qubsiise?" jedhe. "Bakka kana maaltu isin qubsiise?" jedheen. Umar ilma Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda, "Qorran nu qabee, qabbanti nu qabdee, dadhabnee jennaan asuma gooncee wahii ijaarranne, asuma qubanne" jedhe. Akkana isiin jennaan, gooncee isiin baantu keessaa booha ijoollee dhagahe, iyyaansa ijoollee dhagahe. "Maal ijoolleen as keessaa boontu kun?" jedhee gaafannaan, intaltee akka jette: "Bar ni beeloofte, beelatu harkaa qaba" jette. "Maali eeleen ibiddarra dhaabbattu yookaan distiin ibiddarra ejjitu kuni, maal hin dhaabduufi?" jennaan, "Bar nyaanni takkalleen hin jiru" jette. "Maaliif ibiddarra dhaabda?" "Ka ibiddarra dhaabeef ijoolleen tiyya ummaan waa nuu dhaabaa jirti jette, qalbiin isii haa tasgabbooftuuf, akka isin akkasit narraa raftuuf ibiddarra kaahe malee wanni itti naqan takkalleen hin jirtu" jette. Subhaanallah, subhaanallah! Umar ilma Khaxaab radiyallahu ta'ala anhu ardaa akkana laalee, "Maal Umarii ilma Khaxaab bira deemtanii? Umar ilma Khaxaab bira deemtanii, isin Umariin hin beektu." Umar akka jedheen: "Umar bira deemtanii maa nu qarqaar, waan nu nyaannu nuu kenni maan jedhinaa?" jennaan, akka jette intalti: "Rabbiif Umariin jidduu Allahattu jira. Nuuf Umariin jidduu Allahattu jira. Umar Rabbitti himachuu teenna" jetteen. Subhaanallah! "Nu miidhe Umar, nu rakkise, nu cunqurse, haqa keenna balleesse. Nuuf Umariin jidduu Allahattu jira. Rabbittu jidduu keenyatti murteessuu ta'a" jette. Subhaanallah! Umar ilma Khaxxaab bira dhaabbata, isiin hin beeytu, in boohe. Boohee areeda isaa bareedaa san irra imimmaan gad oofe. Areeda guddata Umar. Imimmaan irra gad oofe, subhaanallah. In boohe. Boohee boohee boohee, abshir bi bushrallaahi lakki, yaa garbittii Rabbi gammadi, gammachuu Rabbiitiin gammadi jedhee, amma nyaanni sii dhufa jedhee gaara irraa bu'ee Madiinaa deeme. Madiinaatti gad bu'ee bakka qabeenyi Islaamaa walitti qabamu seenee achi keessaa harcee midhaan daakame fuudhee, jooyinaatti naqee guddisee, Aslamaan bira jira, Aslamaan gurmuurra naa kaahi jedhee. Aslamaan akka jedhe, lakki, ati anta amiirul mu'miniin, osoo an si bira jiru midhaan baatta, nattu baata, lakki yaa Umarii kiyya jedhe. Subhaanallah. Yaa Aslama, guyyaa qiyaamaa badii ummata kana narraa baachuu hin dandeetta jedheen. Laa wa rabbil ka'ba, sirraa baachuu hin danda'u jedheen. Idan amma ana ammaan tanallee anumattu baadhaa, fuudhii narra kaa'i jedhe. Fuudhee irra kaa'ee, ma'a kawnihi amiira islaam, amiira islaamaa tahumaa waliin midhaan dugda irratti baatee goora ol kore. Subhaanallah, gaara kore koree nyaata kaan biraan dhufee bira kaahee, eelee ibiddarra jirtu san ati itti bubuusi jedheen. Intalaan ati akkanatti itti bubuusi jedheen, ani micciira. Intalti akkanatti fuutee itti bubuufte, inni micciira, akkan gad jedhee ibidda afuufa, daaraan ori'ee ariida isaa bareeda san keessa duuta. Subhaanallah, ma'a kawnihi amiira almuslimiin, amiira almu'miniin, radiyallahu ta'ala anhu. Umar nama kanaati akhi, nam xiqqa tokkoo miti. Nyaata kaan bilcheessanii baasanii qopheessanii, deemi ijoollee kaasi jedhee, deemtee haati ijoollee kaaftee nyaata kaan baasanii kennaniif, koflanii taphatan. Umar biraa deeme, subhaanallah. Guyyaa borii bakka amiira islaamaatti wal agarra jedhe. Marhaban, haa ta'u jetteen. Biraa deemee achi fagaatee dhakaa gurraacha wayii duuba taa'ee ilaale. Aslaamaan akka jedhe, isaan duraan beelqabanyaa nyaachiftee amma maal eegda jedhe. Wayita fastii itti dhufu jedhuma. Waqta fastii itti dhufu warra beel qabu, warra gadda qabu, warra boohaa jirutti dhufe akka warri gammadee koflee taphatu laala jedhe. Subhaanallah. Qalbii tiya wanni das godha kan malee hin jirtu, haga kana arguun malee hin deemu jedhe. Haadhaa amiirul muslimiin. Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu. Taariika ajaa'ibaa warroota qalbii jajjabaatu akka seenaan kun qalbii laafisu abdii qaba. Warra irraa gorsa fudhatu Rabbiin haa taasisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.